kabajamtootaa fi daawwattootaa fi hordoftoota maatii Superstar taatan irra deebiidhaan baga gara chaanala keenyaa dhuftaniin isiniin jira. Warri chaanala kanaaf haaraa taatan subscribe godhuudhaan maatii chaanala keenyaatti dabalamaan isiniin jira. Arraan tana qophii walaloo takka qabadhee isiniif dhufee jira. Qophii walalootuun walaloo fi amsoota keenyaan barreeffamtee karaa keessaatiin na dhaqqabde bifa walalootiin anis bifa audiyootiin kan isin biraan gahuun ta'a. Walaloon tun hayyuu keenya gameessa keenya Jawaar Mahammadii fi hayyoota keenya kan akka Baqqalaa Garbaatii fi Koloneel Gammachuu ayyaana warroota manilaa keessatti nuuf jecha dararamaa jiraniif kan barreeffamte ta'uu isiitis gamanumaan isin beeksisa. Hanga xumura qophii teenyaatti nu faana turaan isiniin jira. Viidiyoo kana immoo like share gochuu akka hin daganne. Boo'ichatti hafnee ijji dhiiga cabsu gaddaan haguugamnee dhabne kan nu gorsu isaan hin barbaadan nu dammeessu kanaaf mootii qabee gargar nu facaasu. Yaa mootii kan koo baanaanis gammachuu yookaanis kanniisni mootii nuuf haa dhalchu. Abadan hin dhiifnu nu dammeessu hamma kaayyoon keenya nuufis galma geessu. Nuti dhiifnee hin deemnu dammeessine eenyuuf keessaa baana gaaguroonsine. Galgalaa fi bariis afaan mi'eeffattee damma koo eeggatta albee kee qabattee bishaaniif abaaboof mudadhee bu'aa bahii gaafaan keessaa qaaru bishaaniif shaayii takkaa ol na qabdee naan jettee lafaa ka'i. Ammootii koo dhabee yoon dhabees gammachuu atis dhabdee beeki damma koo murachuu. Aaree gaafaan sitti fiige dadhabee dubbachuu akka duute beeki hin qabdu dirmachuu. Damma koo nyaachuu malee yoom takkaanaaf yaadde isa dur yaadannaan an ofitti hin gadde isa naaf urgeessee fannisee gaagura amma booda isa damma koo gurgura. Isa naaf urgeessee malee keessa kaa'ee gagaa dammi koo sitti haa ta'u lafee seente laagaa. An nama hin tuqu daankoo alatti kan gaagura tuqe abbaa koo maletti lubbuu kootiin dhaba gaagura koo irratti. Ayyaada keen du'e yaa mootii kanniisaa nu erga si dhabne taane akka tiitisaa. Si malee hin beeku barrisee babbahu an ergaan si dhabe jireenyi naan ta'uu. Garam akka deemnu nuti gaafa rakkoo nutti himaa turte ati yaa mootii kan koo si dhabnaan faffacaane taane akka urjii jireenyi kanniisaa illaa mootii wajjii. Beeki yaa erkoo koo yaa erkoo dagalee bakka ati jirtu sanitti tarree gallee jiraachuu lafeenaa ni dhoorgamne malee. Akkamiin hin guura bishaaniif daraaraa onneen koos gubate sombi koos ni aara. Jawwee koo guuta koo yaa abbaa hiyyeessaa bakka guddaa qabda onnee keenya keessa. Hayyuu qaroo sabaa yaa beekaa gameessa. Oromoon wal jibbee wal lolee wal qoodee akka leenca gaaraa gaafa jawween baroode walitti araaramee waliif ta'ee koodee budumaatu nu nyaate faffacaane booddee. Jawwishaa koo qaalii gootan qabne hanquu diinniin shororkaawa gaafa isa argu akka soogidda bishaan keessaa lixee baquu leenca jiraa dheessan du'aa isaas shakku har'a harkaan ga'annaan maqaa isaa yakku. Shoror keessaa jedhuun sabboonummaa haqoof turru turra malee ni urra jette boombiin roorroon jabaattullee nus falmatuuf qophii. Mee humna nuuf ta'e nuuf dirmadhu yaa Rabbi bineensa hambaan qabne nafxanyaa nurraa darbi mijii bilisummaatiin mee fayyisi qalbii. Jawween abbaa hundaati hundumaaf laphee baata nama ta'uuf siif falma inni lammiif jiraata. Miidhama keenya dadhabee roorroo teenyaaf laalata yaa furtuu bilisummaa siyaasaanis bilchaataa. Falmaa mirga dhalamaa yoon jeenitti xiqqaa tamni kee umrii abdii har'allee suma eeggata. Dallaa shiraa diin rabbiin nurraa haa mancaasu riqicha gabrummaa kana waaqni nurraa haa cabsu. Ergamaaf ergataa walitti haa kaasu bineensa miila lamaa kan lammiif hin qabne naasu ni danda'a rabbummaan gahee nurraa haa kaasu. Hidhamtoota siyaasaa hunda hidhaa haa yaasu mee aamiin jedhaa marti isinis haa badhaasu. Kan Jawaarii miti kootu na yaachise isa anaaf jecha hidhaaniif rakkisee waadaatu nan dhiifne yooni nan callise. Jiraachuun jibbine jireenya mi'aawaa kan si jibbisiise roorroo sabaa duwwaa
Jawaartu hidhaa jira baqqeefaa wajjiini. Badii biraan qabanii dhugumaaf eekamanii. Qanii 40 nyaataaf dhugaatii malee faajjii sabaatiif agabuu oolee buli. Goonni duruu beeyna dhugaaf baasa lubbu garaaf jecha sobee gantuuti hin dadhabu. Warri itti kalooftan dhaqaa ijaan laala wanti beeynu hin jiru haala Jawaariif Baqqalaa. Dhabaa maraatina Oromoo kaani kaana tokkummaan falmannee ija teenya deeffannaa. Qaroo sifaamnee tokkicha ilma Booranaa goota qixxee kumaa Kolonel Gammachuu Ayyaanaa ka'a harkatti deeffannaa.